Messenger durbaa keessa taa'ee jechaa oolu daba. Kabajaa kee ofirratti bari. Maalati? Ati nama messengeriidhaan Atu hoolaan jedhu Yesuus olicha hoolaan jedhu garuu rakkootti si keessaa si galee. Yesuus jiraataadha isa dhiisi waa'ee Yesuus. Waa'ee Yesuus keessaa bayya tan biraa haasa'e. Amantaa dhiisi. Namni sammuun dadhabaa ta'e amantaa keessaa bayi waan biraa haasa'e. Waa'ee Yesuusii dhiisate. Adamma akka amantaa musliimaa tokkoof miti abadan hin tokko nama baratee. Nama keejiitiin miila qullaa biyyaa bahee miti. Jalqaba sammuun fagaadhe biyyaa fagaadhe. Sii galee ati garuu otoo sammuun hin fagaatiin miila fageeffatte. Osoo sammuun hin fagaatiin miila fageeffatte dhimma amantaa keessaa bayi waa biraa haasa'e. Okay. Eeshi la dhagaye kabboleessa qabu. Dhimma amantaa keessaa bayi. Bishaan dhugime eeshi. Dhimma amantaa keessaa bayi waan barbaadu. Messengerii keessatti maal haasaa turte? Eeshi bishaan dhugime. Messengerii keessatti maal haasaa turte? Bishaan dhugi. Maal fakkaata? Bishaan dhugee. Inni tette sun maalidha tokko maa rakkoon qabu jechuun hin barta waan ta'eef rakkoon qabu. Maal kun oolaadha diin kanaa nama kana ka'u oolaa maal kun? Wallahi billahi oolaadhati. Oolaa. Nama dhageen dhagahu. Akka jabbii kun jechuun maal fayyada jabbii. Wallahi na aartise gara. Nama akka kee miidiyaa kanarratti dadhabaan agarre. Nama walitti naqu dadhabaa akka kee agarre. Okay. Nama dhaggeeffatu kun isheeta. Okay, jedhime. Nama dhaggeeffachuu dandeessu gurra hin qabdu. Duuda. Macaafni qulqulluun sobi siin jedha maa soba olii gadi ooftati. Messengerii keessaan argite sun cabsan malee zimmin jettu qaadaa. Isa messengerii keessatti argite san akkam goote? Viidiyoon kee jira bara. Abuu shakilak. Jazba akka keessa muufurreetuun baratee biyyaa bahe. Bahara meeqa keessa waraqaa eenyummaa malee dhokattee jiraattu jazba akka keessa muun otoo fagaatiin biyyaa fagaate miila fageeffate nama walitti naquu malee hin beekne waa'ee durbaa haasa'uu malee hin beekne. Tokkummaan akkas goote oduu malee waa tokko. Isa akka keessa muufurri isa akka kee dadhabaadha beektaa kan nama walitti naqu. Si galtee dubbii. Dadhabaa akka keedhaa sammuu furrii akkasii nama messengerii keessaan qaama dubartii ilaalaa bulu. Meesejji jira. Nama guddaa ta'e. Araboo kiyya guyyaa shan ta'e fedhiisi qusadhu rasaasa kana keekii miliyoona gizee galle murraa dhisi araboo kiyya dhisi. Qusadhu meeyanas siin jedhee lola guddaan nu eeggata lola addunyaa sadaffaa gaa uhudii nu eeggata dhisi. April 20. April 20 sitakka fayyee lama iluu sadihi ijoolleen birallee jiran afurii waraanni gurguddaan ajajaa waraanaa gurguddaan kun garee tokkotti xamadamtan. Qimamiin mana madaan kunii fi waraanni xixiqqaan dura sana akka yeroo dargii sanitti. Waraanni kee Ameerikaa warra nu fayyada waan ta'eef. Ani jeneraaltota gurguddaa duuban hiriirsisuudha amma. Yetalaayyee geemno. Jeneraaltota gurguddaa gizee lolli biyyaaf biyyi wal lolu akkam godhan nama bara baadummee san biyyaaf lolee ture beeyta akkam goona beeyta nuti jeneraal Kamaal Galchuufaa Saamoraa fa'aa wajjin akkam goona qotee bulaa kanneen fuuldura hiriirsifna akka boombii kararraa nu jalaa dhoosu baadummee gaaf lollu san. Qabsaayaa ture baran. Qotee bulaa ajjeeftee bittee jiraatu. Dura hiriirsifne. Milishaa kana qotee bulaa kana dura hiriirsifne boombii fa'aa waan xixiqqoo kararraa gizee isaa balleessan lola nu dhufan. Amma nuti gaafa waraana kenna April warri akka Araboo kun, warri akka Iluu kun, warri akka Hawwii, warri akka Fayyee jiraanonni gurguddaan kunniin duuban. Fuula duraan qimamii mana madaam kana itti leedha jechuun tapha duraati irratti. Duga laafatu guddateera bara. Egaa ani dhumiitii sana keessa hin jira gaa'ichuudha bar. Ati warra duraa keessa jirta ati faanti. Warra keessa jirra bar. Ijoolleen biyya Arabaa ምናምን ሁንድ ከዛን ወሪ ሁምነ ጉርጉዳን ቀብነ
lola jalqabaa irratti Abiy maal godhe boombii minaamina kanarraa balleessitanii. Doktor Abiyyumti waraana dheengada Tigraay waliin taasise jeneraalota duraanii booda qabe bar. Ijoollee waraana keessa turan booda qabe warra haaraatti naqe Tigraayitti bar. Warra haaraa fixe bar. Akkasi. Warri haarauti dura ufaalaalu dura. Dubitu kuteera dhumu warri mana warra dhumu kutadhaa'e dura buudha. Of qopheessaa. Ijoolleen biyya Arabaa hundi keessan qophaa'aa isin jalqaba loltan. Jalqaba boombii minaamina kanarraa hiitan isin. Jeneraalonni gurguddaan Sifaana jirra. Injifannoon keenyuma. Akkasi. Injifannoon keenyuma sifaana jirra abadan. Duunee sagal gubanna kana si jalaa namni. Wanni isin giftara qofarratti ta'e ilaaltan hin jiru. Dhugaa rabbii. An dhugaa rabbii isinitti hima. Kaayyoo kiyya kun istiraateejii lola waan ta'eef ijoolleen biyya Arabaallee qophaa'aa. Taphni jalqabaa giftaran ilaallatu. Hordoftoota warra taphni giftii kenneen beeku warra giftii guddaa kennuu dandeenye ilaallata. Taphni jalqabaa jechuudha. Giftari calliftee nu galaafatti akkasiin jedhin ka nu jalaa calliftee nu galaafatti hayi. Akkasuma mooyataman illee ijoollee biyya Arabaa warra Dubaay, warra Kuwait, warra Qatar, warra Oman kanaa fi warra Awurooppaa jiru ammallee warruma Ameerikaa keessa jiru warra giftii gurguddaan kennine kanneen ilaallata. Giftara haarawa nama haarawa fa'aa ilaallata. Kama dhugaati. Ammallee geemaroota warra akka keetii kan tiktaakaroota hunda ilaallata. Civil war jedhama. Lola uummataati ka jalqaba. Uummanni lolee ka'ee eegasi jeneraalota gurguddaa duuban itti hidhata lammataa irratti. Nuti itti ilaaluudha nuti. Itti ilaalamna nuti. Dhannee humna ilaallatama nuti. Isin boombii kanarraa hiitan boombii fashaleessitan. Dhannee itti dhumne. Ameerikaa Kanaadaa Awustiraaliyaan kunniin giftoroonni duubarraan. Viidiyoolee cennaa giftii kennamu sana wayii argitee na argitaa laata viidiyoo akkasii hojjedhutti jechuu barbaadeetan. Leenca moo? Isa haa jedhu sana isa dhufee na giftiin kennamu iyyuu sana jechuu barbaadeetan. Viidiyoo sarartan viidiyoo si hojjedha sila. Istuudiyoo galeen si hojjedha. Istuudiyoo qaba amma istuudiyoo hojjetadheera bar. Wallahi. Istuudiyoo sarkaan tolfamu sana. Viidiyoo leencaa barbaaddaare. Utuu na argite gaariidha. Oo qabaatte. Keeni maastarii moo? Isan fayyadama. Ati viidiyoo leencaa qabaatte na ergee viidiyoo isaa nan hin qabu. Haadha faatee Fatiyaa argite warra laayikii fi koomentii Oromoo guurate haga ammaa Oromoo bu'aan buusin malee warri akka Zaaraa kunniin warra qabsaa'ellee karaa qabsoollee agarsiise. Argite dhagete beefidetti amma kuuwwan warri lakkaa'e kun sirban qaban. Kanaaf maal jennaan uf dhaqqabaa bilillee asirraa waan wayii qabdu bareedduu san bilillee Dubaay. Nambeeka jedhi siin aktiivistii turte siin nambeeka jedha. Hawwaa wallagga warri koomentii kun bilillee Dubaay hin heerume bililleen sun. Dooktor hawwaa wallaggaa baay'ee dhibamtee jirti dhiifama gaafatti hin arge yootti mukatte dhiifama godhii fi baay'ee rakka jaalatti irratti fakkaatti dhugaa. Baay'ee garaana nyaatte. Dhiifama godhuuf. Waa gaafattee dhabdee waa dhiifama godhee hayi. Paantii diimaa yeroo jalqabaatiif isin nagaarsiisee na rifachiise. Fatiyaa Qatar Doha warra shamarranii jenne nadhi. Gurbaan adii diyaaspooraa taate mi'atiif Mahammad akka itti leenca bitan barattanii kireedit kaardii si kennameera. Diyaaspooraa haarawa. Faranjiin kireedit kaardii. Diyaaspooraa Kuweetii warra biyya Arabaati. Dalaydee kafaltaa baatiin doolaara waggaatti doolaara 5 kafalanii hidha mootummaa. Doktor amma Zaaraan sun si jala jirti amma utuu dubbannu gara Zaaraatti naa deebi'e.
Maali siquu kaayisi qabsooftudha. Absooftu nan beekaa afaan hin jedhee bar aktiivistii ijoo turte bar nama jajjabduu turte amma gizeenuma balleessee naannoo kabaddee xiqqoo garaana nyaatte beekta. Biyya galtee hin dhukkubsattee I think amma kuweetti deebitee natti fakkaate hin dhufti dhiyoo samooni. Okay. Innaatiin biyya galtuun beeka kuweetitti aadii koo jedheerti wareegamu kaffaleen bilbila bakka amma ka'e. Walii barreessina garuu. Waan tokko na gaafattee turte. Maal walii barreessa? Waan ta'e wayina gaafattee turte waan ta'e hin dagadhe waliin haasofnee turre waan ta'e irratti. Yeroo lama sadii wayii walitti deebinee waliin haasofneerre. Waggaa meeqa dura? Tokko waggaa tokko duratti fakkaataa kaa waggaa dhumaase eega siin biyya galteetti irra caalaa garuu eega siin biyya galteeti. Naan beeka siin naan beektu malee durumaan beeka bara. Namni biyyaa namaa barreessa dhugaadha. Amma mootu wuccaa garii deebite waan taateef silki keetuun kaaftu maalish. Maal hayi. Mul'ata habibi. Mul'ata waare are you ready for qophooftee mul'ata haala tapha qaba. Amma silki kee kaaftu biyya galte kaa Dili tap screen. Amma sin kaafti doctor maal taateen kaafti? Biyya dinaaraa jirti bar. Isi azaaratti miskiina dhuga amma duraanis nama eenyu turte. Ol nagaalchi mul'ata gizee tokkummaa biraa baay'ee si gaalchaa taa'e sun. Laayibii walii ergannee bar. Gasti ran jiru. Si. Zara nama qabsooftuu turte qabsooftuu jabduutu amma qabsoo dhiifteetti garuu eega dhukkubfatte. Qabsaa'ota duraanii osoo nuti hawwinu miidiyaa kanarraa badan keessaa Zaaraa fi Bilillee Ooroo garliisan. Hin heerumte Bililleen sun. Ammallee tokkittii san daaboo jara keessaa qabsoorra jire. Hin dhiifne takkittiin. Bilillee intala baajii faarumoo. Dhiifne bichuu jettee ammayyuu duutee sagal gubataa dhitee duruma bichuu irratti qabsoorte. Wannoo jira bar takkittiin hin dhiifne. Takkittiin hin dhiifne guruuppii keessaan qabsoo hadhaawaa irra jirti jedduu kana keessattuu jechuudha. Qabsoo hadhaawaa. Kara guruuppii kara keessatti deebifte qabsoo. Isin hooggantoota kaabinoota olaanaa baree isin walitti bubbutatteetti hin baasota biyyoota waliin cimsaniiru bar kara keessatti fudhatan. Rabbi isi haa milkeessu baay'ee. Maal jenna sila waan bira. Waa hin jajjabe waan ajaa'ibu hin jajjabeessin.